Shiroon bultee bubultee tilafee taati dubbiin bultee sakana hin qabnu jajjabinaa ormiinuun subbuu maaliif walitti hammaanna. Nagaadhaaf jaalalli Waaqayyoo bakkaaf iddoo jirtan hundumaatti hunda keessaniif habaayyatu. Maatiif ijoolleen Waaqayyoo biyya garaagaraa keessa teessanii Waaqayyoon kan amanattan amanannaan keessan Waaqayyoon warri godhattanii dabalee nagaaf jaalalli Waaqayyoo hunda keessaniif habaayyatu. Har'a sagalee Waaqayyoo qabadhee gaafan gara keessan dhufu abdiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Sagaleen Waaqayyoo har'a walii wajjin ilaallu wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Luqaas boqonnaa 22 lakkoobsa 17 jalqabee hanga 22tti kan jiru walii wajjiniin ilaalla. Nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkas jedha. Xooffoo fudhatee Waaqayyoof galata galchee hoo'aa wal harkaa fuudhaa dhugaa ammaa jalqabee mootummaan Waaqayyoo hamma dhufutti daadhii waynichaa akkan hin dhunne isinitti nima jedhe. Buddeena fuudhee Waaqayyoof galata galchee cabsee isaaniifis in kenne kun dhagna kootii isiniif kan kennamus kana seenaa kootiif godhadhaa jedhe. Akkasumas irbaata booddee xooffocha fudhatee xooffoon kuni kakuu isa haaraa dhiiga koo isa isiniif jedhee dhangala'uun dhaabbatudha. Lakkoobsa 21 garuu kunoo harka isa dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jira. Ilmi namaa illee akkuma dur murtoo ta'etti hin naqa. Garuu namicha dabarsee isa na kennu sanaaf wayyoo jedhee jedha. Irra deebi'ee lakkoobsa 21 sana nan dubbisa ergaaf ijoo lallaba keenyaa waan ta'eef. Garuu kunoo harka isa dabarsee na kennu anaa wajjin maaddiitti jira. Ilmi namaa illee akkuma dur murtoo ta'etti hin naqa. Garuu namicha dabarsee isa na kennu sanaaf wayyoo jedhee jedha. Akka Waaqayyoo jireenya keenyatti dubbatuuf daqiiqaa lama Waaqayyoon qixaaf iddoo jirru jiraannee hin kadhanna. Jiraataadhaaf amanamaa kan taate kaleessa kan turte har'a kan jiraattu ati Waaqayyodha. Hangafa du'aa ka'uu warra qulqullootaa Yesuus si galateeffannaa. Oolaa haraaraa oolaa mudaa hin qabne cubbuu ilmaan namaatiif jettee gatii kan baafte gatiin jiraachuu keenyaa gatii dadhabbii kee kan ta'e akkuma garbichi kee dubbate warra jireenyatti jirus si galateeffata malee du'aan beekee si galateeffata akkuma jedhe siin jiraanneetu si galateeffannaa. Dabalee maqaa keetiif galanni guddaan haa ta'u. Amala didaa jaalalaan leenjiftee kan nama goote amala firri dadhabe amala abbaan dadhabe amala haati dadhabde amala keenya isa dadhabsiisaa leenjiftee jaalalaan qabdee nama kan nu gootati Waaqayyodha. Si galateeffannaa. Dabalee galanni siif haa ta'u. Kottuu sagalee kee nu barsiisi. Isa hafuurri qulqulluun barreesse hafuura qulqulluutu hiikee barsiisa akkuma jedhu sagaleen kee. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuura kee isa dhugaa hafuura kee isa barsiisaa Waaqarraa nu ergi. Kanaan kan mormituun mootummaa keetii ergamni Luusiferichaa maqaa Yesuusiin kan dhaame haa ta'u. Guddaa ilma keef jedhii ameen. Ibirootaam lamaanuu qomoo tokkicha orma gidduutti wal lolu. Eekotaa jibba dhiibneetu araaramnaannus tokkummaan keenya galu. Mata dureen har'a nuyi walii wajjin ilaallu harka wajjin maaddiitti jirtu eeggadhu kan jedhudha. Gara kutaa kanaa yeroo dhufu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kaayyoo isaa isa biyya lafaa ittiin dhufe fixachuudhaaf yeroo jedhu keessa biyya lafaarra yeroo ture waggaa 3 ji'a 6 guutuu biyya lafaarra deemee tajaajila geggeessummaan tajaajila barsiisummaatiin tajaajila lallabaatiin tajaajila lubummaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni itti tajaajilaa ture. Amma immoo yeroo gara kutaa kanaatti dhufnu bartootaa wajjin guyyaa isaa isa dhumaa yerootti waggaa 3 ji'a 6 isaan gidduu ture xumuratee raawwii ergama isaa isa ittiin biyya lafaatti dhufe kana fiixaan baafachuudhaaf yeroo jedhu keessa
Gooftaan Yesuus dubbiitti bartoota wajjin yeroo inni itti dubbatu argitu. Dubbiin iddoo kanaa dubbii Gooftaa Yesuus Kiristoos dubbatu kun dubbii lallaba sabaa wajjin utuu hin taane barsiisa gaararraa utuu hin taane dubbiin itti guyyattii ishee xumuraa irratti bartoota wajjin dubbii dubbatedha. Bartoota wajjin haasaanni haasa'edha. Gara kutaa kanaa yeroo dhuftanii lakkoobsa 21 irratti Gooftaan Yesuus afaan isaatiin kan inni dubbate garuu kunoodha harki isa dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jiraa'edha. Maaltu harkichi dabarsee na kennuudhaaf jedhu anaa wajjin maaddii irra jiraa'edha. Harkichi dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jira inni jedhu kun Yihuudaa. Yihuudaa yeroo laaltanii bartuu fakkaata malee hattuudha. Yihuudaan bartuu fakkaata malee hattuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoobsa 5-6 yeroo dubbiftanii amaloota Yihuudaa hin kaa'a. Fakkeessee nama jiraatudha. Amalli Yihuudaa yeroo hundumaa fakkeessaadha. Bartuu fakkaata malee hattuudha. Urgooftuun kun jedhe meetii 300 gurguramee maaliif warra hiyyeessota ta'aniif hin kennamne jedhee yeroo inni dubbatu wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoobsa 5 irratti argitu. Lakkoobsa 6 irratti immoo waa'ee Yihuudaa kana gaafa dubbatu kana immoo hiyyeessotaaf miti hattuu waan tureef jedheeti malee amalli Yihuudaa bartuu fakkaata hattuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos harki dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jira kan jedhu kun Yihuudaa. Waggaa 3 guutuu nama isa duukaa deemee barachaa turedha. Nama isa duukaa deddeebi'aa turedha. Namanni bartoota keessaayyuu namanni qarshii qabaa godhatee nama kaasherummaadhaan qarshii qabuudhaan nama Gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa adeemaa turedha. Kan Gooftaa Yesuus Kiristoos hin dabarsee kennu kuni kan isa hin beekne miti, kan isa beekudha. Nama dubbii isaan dhageenye miti, nama dubbii isaa dhaga'edha. Nama isaa wajjin hin adeemne miti, nama isaa wajjin adeemudha. Waan nama dhibu keessaa warri Gooftaa Yesuus Kiristoosiin qaban kuni Gooftaan Yesuus eenyuun akka ta'e bartoota 12 wajjin gaafa jiru bartoota 12 keessaa Gooftaa wajjin namoota 13 ta'aniitu jiranii eenyuun akka ta'e hin beekani warri qabuu dhufe kun kan Gooftaa Yesuus hin beeku isa dabarsee isa kenne. Inni isa dabarsee isa kenne isa wajjin maaddiitti jiru isa xooffoo isaa fudhatte isa kun dhiiga koo ta'ee kenneef harka isaarraa kan dhuge harka isaarraa kan nyaate isarraa kan barate isa duukaa kan adeeme duuka buutuu isaa isa ta'e kanatu Gooftaa Yesuus Kiristoosiin dabarsee isa kenne. Harrayyuu taanaan firoota koo waan sinitti hima dabarsee kan nu kennu alaalan jiru nu keessa jira. Bineensi dabarsee nu kennu isa caakkaadhaa yuusu miti. Harrayyuu taanaan bineensa iyyuumne nu fixaa jira. Bineensi yuusu caakkaa jira beekamaadha caakkaatti gala. Isa utuu yuusin nu keessa galeen nu fixaa jira. Harkasii wajjin maaddiitti taa'u kana eeggadhu. Naaf roomeen ettee wajjin maaddii taa'a ettee nama natin. Naa wajjin maaddii nyaachaa jira fira kootettee dhoksaa keetti namatin. Namati fira kootettetu deebi'ee si gurgura. Namati haadhoo kootettetu deebi'ee orma sitti ta'a. Harka wajjin maaddiitti jiru kana hunda firan jedhin. Harka wajjin maaddiitti jiru teessu kana hunda haadhoo kootiin jedhin. Mee Yihuudaa laalaasin. Gooftaa Yesuus Kiristoos irraa baratee waa'ee dubbii jireenyaa beekan beekuu miti beeka. Gaafa Gooftaan Yesuus dhoksaa mootummaa abbaa isaatii barsiisu beeka. Garaa si amanatee si wajjin deemu hamminatti dabarsitee hin kennin kan jedhu beeka. Nama hin beekne miti nama kana hundumaa beekutu. Nama isaa wajjin waggaa 3-6 adeemetu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dabarsee kenna. Yihuudaatu du'e malee amalli Yihuudaa harrayyuu taanaan jira. Biyya jiraannu keessa jira. Sooshaal laayifii jiraannu keessa jira. Mandara jirru keessa jira. Ollaa jirru keessa jira. Ollaa dhiisaa mana jirru keessa iyyuu jira. Yihuudaatu du'e malee amalli Yihuudaa harrayyuu jira. Utuu wajjin maaddiitti taa'uu kan gurguru. Utuu wajjin maaddii nyaatuu kan gurguru.
utuu wajjin maaddii nyaatuu kan dabarsee kennu jira. Amalli Yihuudaa gooftaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kennuutu itti tola. Dabarsee si kennee keessaan gaafu jedhee maaf harkaa dhiqataa dhugaadhaan dubbataa yoo ture suubsamuu yoo dhaabaate injituu yoo qallate injituu dhugaadhaan fakkatu eenyuun dabarsee ofiin ni dhaabatu Yesuus ulfaatu. Gooftaa Yesuus Kiristoosin jaallachuu caalaa qarshii jaallachuutu amala qarshii jaallachuu qaba Yihuudaan. Nama akkasiitu Yihuudaan. Gooftaa Yesuusin mararsiifachuu caalaa qarshii mararsiifachuutu itti tola. Gooftaa Yesuus Kiristoosin jaallachuu caalaa qarshii jaallata garaasaatu. Macaafni qulqulluun immoo horii jaallachuun diina Waaqayyoo nama godha akkuma jedhu amala Yihuudaa kana ta'e kana. Yihuudaadhaaf garaasaatu Waaqa. Yihuudaadhaaf horiitu Waaqa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kanaafidha harki dabarsee na kennu anaa wajjin maaddii irra jiraa jedhe. Har'a iyyuu taanaan harki dabarsee isin kennu isinii wajjin jira. Alaalaan eeginaa nama dhoksaa keetti mattessi kenna. Bakkeerraan eeginaa namati mana keessa haadhoo kooti jettee abjuutti mattessi kenna. Mee seera uumamaa boqonnaa 37 ilaala. Yoseefin yeroo ilaaltanii haadhoo kooti wajjinan dhaladhe jedheetu halkan abjuu abjoote ganama barii ka'eetu haadhoo kooti dheettima. Warra akka Ruubeen, Yisaakoor, Zebeloon, Yihuudaa, Leewwii namoonni 11 kun hundumti isaanii Yoseef akka beekutti haadhoo kootedha. Irra isaanii ilaalee haadhoo kootedha. Keessi isaanii akka bineensa ta'e hin beeku. Wajjinan dhaladhe haadhoo kootedhe abjuutti mata Yoseef. Kan inni haadhoo kooti jedhu garuu boqonnaa 37 lakkoobsa 19 gubbaarratti nama abjuutti machuu duwwaa iyyuu miti. Abbaan isaanii dhaqiitii lafa tikaatti obboloota kee ilaali jennaan dachaa kee biroon keessaa dhabeetu gara dootaanitti ol ba'ee namanni barbaadaa jiru obboloota kooti jedhee kan inni galaa fuudhee fi dhaqe irratti mari'atu. Namanni haadhoo kootedhee abjuutti matu, namanni haadhoo kootedhee dhoksaatti matutu deebi'anii hammina irratti yaadu. Boqonnaa 37 lakkoobsa 19 yeroo dubbiftan akka'edha. Isaan walii isaaniitiin kunoo abbaan abjuu sun dhufeera. Kottaa amma isa ajjeemne boollota kana keessaa tokkotti gad hin darbanna. Bineensa hamaatu isa nyaates hin jenna. Mee abjuu isaa lamman waan ta'uudhaaf jiru in ilaalla jedhan. Ruubeen garuu kana yommuu dhaga'e kottaa lubbuu isaa hin balleessinu jechuudhaan harka isaanii in oolche. Yommus Ruubeenii dhiiga hin dhangalaasinaa. Boolla lafa onaa kana keessa hin buusna malee harka keessan ittiin buusinaa isaaniin hin jedhe. Inni harka isaanii keessaas isaaniin oolchee abbaa isaatiif deebisuudhaafis hin ture. Yoseef jedha lakkoobsa 23 obboloota isaa biraa yommuu ga'e isaan qoloo isa harka qabu isarraa baasanii uffatan uffataa tures isarraa hin baasan. Isaan immoo fuudhanii boolla tokko keessa hin buusan. Boollichi duwwaadha, bishaanis keessa hin jiruu jedhan. Mee yeroo laaltan Yoseef iddoo kanatti maal godhe? Haadhoo kootedhee abjuutti mate malee, wajjinan dhaladhe horma mitedhee dhoksaatti mate malee. Harrayyuu namatti abjuu keetti mattu si gurgura. Namatti abjuu himachaa jirtu adda baasii beeki. Wajjin maaddiittan jirattee abjuu dhoksaadhaan Waaqayyo sitti dubbatetti ni matin. Namatti itti dhoksaatti mattu kun hundumtuu haadhoo kootettee kanatti itti mattu hundumtuu haadhoo kee miti. Harrayyuu taanaan kan isin gurguru nama sin abjuutti mattanidha. Hammati geessu kan beeku namatti dhoksaatti mattedha waan ta'eef. Kaayyoo kee boriis kan beeku namatti abjuu kee boriitti mattedha waan ta'eef. Kaayyoon gurguruu Yoseefiin maayinni kaayyoon boolla bishaan hin qabne keessa buusuu fide Yoseefiin maayidha yoo jettan abjuutti mate.
abjuu isa halkan abjootu ka'eetu ganama bariidhaan ka'eetutti mata. Gaafa abjuu itti matu abjuun itti mate irraa kan ka'e inaaffaatti kaasan, lolatti kaasan, itti caalchisaniitu isa jibbanii, itti caalchisaniitu isa ari'atanii. Mee amma waan isin gaafadha, abjuun akkasii mana keessaa waan nuu ka'eef hin deeggaramamoo ittiin mormama sila? Mana keessaa nuu ka'e abjuun bor biyya dhaalodhaniitu itti gammaduudhaa mala ture. Mana keenya keessaa nuu dhalate abjuun biyyaaf ta'udhaniitu itti gammadu turan. Isaan garuu isa ari'atan, isaan garuu isa jibban. Nama abjuutti mateen lolli irratti ka'e, nama abjuutti mattu hundaa adda baasii eeggadhu, ilaa itti madhu. Hundatu haadhoo koo tettee dhoksaatti ni min. Nama nuyi abjuutti mannetu nu fixaa jira, nama nuyi dhoksaatti mannetu nu fixaa jira. Alaalaan dhumne kan nu gurguraa jiru, alaalaan dhumne kan nu ajjeesaa jiru nu keessa jira, nu keessa badee jira. Kan nu keessaa bade mini kan nu keessatti baden nu fixaa jira. Inni nu keessaa bade hiikkaa qaba, isa nu keessatti badeedha kan nu fixe. Nu keessa dhokatee isa jirudha kan nu fixe. Isa mataa dhokfatee nu gidduu jiru nu fixee jira. Yaadatti yoo ta'e mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 yeroo dubbiftanii warra sobanii Yihuudota tun ta'e Yihuudota ofiin jedhamtu si gidduu jireedha waldaa Filadelfiyaatiin. Dhokatanii keessa taa'u Yihuudota of fakkeessu garuu Yihuudota miti. Maqaan isaanii qulqulloota garuu qulqulloota miti. Har'ayyuu taanaan warra akkasiitti kan nu fixe, warra dhaqanii walga'ii seexanaa ta'an, warra dhaqanii qulqulloota irratti mari'atan gaafa qulqulloota argan qulqulloota, gaafa qulqulloota biraa deebi'an garuu walga'ii seexanaa taa'uudha. Filadelfiyaadhaan, waldattii Filadelfiyaatiin Yihuudota warra ofiin jedhan kun sobanii gaafa sibiraa Yihuudota ofiin jedhu gaafa achi deebi'an garuu walga'ii seexanaa taa'uudha, irratti mari'atu. Karaa waldattiin itti badduu eegu malee karaa waldattiin itti ijaaramtu warra neennedha. Warra kana dabarseen harka keetti kennaa jedhe. Har'ayyuu taanaan nu keessa jira. Harka isin miidha of keessa barbaada alaalina. Miidhama laaduu waan qabnu miidhama keessaa qabna. Abjuutti himate malee maal isaan hin godhe? Abjuu borii namneef gurguru har'a. Abjuu bor raawwatu irratti ari'atu har'a. Abjuu raawwii hin qabne miti, abjuu raawwii qabuu fi haadhonni wajjin nyaatu, haadhonni wajjin dhalatetu dabarsanii naggaadonni gaafa dhufan qomoon warra Ismaa'eel gaafa dhufan immoo boollatti gad darbatanii warri jedhan sun boolla kee baasaniitu obboloota isaa gidduudhaa Yihuudaan inni birrii jaallatu fuudheetu naggaadota biyya Gibxiitti gurgure. Yihuudaa inni jedhu kuni isa kakuu haaraa iddoon amma wangeela Luqaasii boqonnaa 22 irratti dubbise miti, obboleessa Yoseefidhanni kun. Yihuudaan macaafa qulqulluu keessatti Yihuudaa 3 jiru. Tokko obboleessa Yoseefidha, isa kakuu moofaa seera uumamaa boqonnaa 37 irra kan jiru. Inni lammaffaan immoo kakuu haaraa keessatti bartuu gooftaa Yesuus. Inni sadaffaan immoo obboleessa gooftaa Yesuus isa ergaa barreessedha. Yihuudaan obboloota Yoseef keessaa akka jedhe innis amala birrii jaallachuu qaba kottaa jedhe. Ajjeefnee boolla kana keessatti ajjeefnu boollicha keessaa baafneetu naggaadonni biyya Gibxiitti qomoon Ismaa'eel dhufaniiru isaanitti gurgurraa jedhaniitu fuudhanii biyya Gibxiitti gurguran. Waan nama dhufu keessaa waan tokko isinitti hima. Yeroo sana biyya Gibxii dhaquudhaaf gatii kaffalatu. Yoseefiif garuu gatii kaffalanii fudhatanii galan. Karaan Yoseef irraa deemu gaafa ilaalamu ari'atama fakkaata, Waaqayyoof garuu karaa hojiiti. Ergaadha kun irran sinii deebi'a. Biyya Gibxii yeroo sana biyya Gibxii jechuun biyya itti baqatanii, biyyatti daawwannaadhaaf dhaqan, biyyatti qaroominaaf dhaqan, biyyatti wantoota garaa garaa ilaaluudhaaf kaffalatanii dhaqanidha. Biyya qaroomtedha, biyya guddaadha.
warri jibbanii mana keessaa jibbanii ari'atanii gurguran kuni ofii isaaniif guyyaa tokko biyya Gibxii maal akka isheen fakkaattu ilaaluudhaaf hin dhanne. Ari'annaa fakkeessanii Yoosefiin garuu iddoo ulfinaatti geessan. Haadhonni haadhoo kooti jedhetu deebi'ee diinatti ta'eetu ari'atee iddoo ulfinaatti geessa. Akka Yisaakoriif, akka Yihuudaatiif, akka Leewwiitiif, akka obboloota Yoosefiif karaan Yoosef irraa deemu garboomuudha, ajjeefamuudha malee ulfinaan miti. Waaqayyo garuu ulfinatti geddare. Harka wajjin maaddiitti jirtu eeggadhu. Damma summi makame nadhii bareedaadha kan minyaa'a ajjeesu. Adeemsa fuula hin qabne karaa dhokataadhaan jarmii tokkummaa jisu. Irra keessaan simatee garaansa olqaa kan jawween itti galuuf. Hatteennu keessa jira mataa dhofateeti kan du'aaf nu daldaalu. Harkati wajjin maaddiitti jirtu kun haadhoo kootetteen narra si dhungatu kun borsi ciniina. Yihudaan utuu dhungatuu gurgure gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ilma namaa dhungachuudhaan dabarsitee kennitaa jedhe gooftaan Yesuus Yihudaadhaan. Har'a jaalala fakkeessee kan si hammatu hunda jaalala hin jedhin. Hammatee si dubbisee jibbechuu koo miti an. Garaa qulqulluudhaan jaalladhu garuu isa si hammate qori. Hamma si dhungatu hunda jaalalaaf hin jedhin. Borsi ciniina waan ta'eef. Hormootaa wajjin gaafa mari'a tokkeedhem Yihudaan. Isaan keessaa milikkita kan sinii ta'u isan dhungadhu sana ariifadhaatii qabaa'e. Isan hammadhee dhungadhu sana ariifadhaatii qabaa'e. Milikkita ittiin dabarsee kennuudha kun. Milikkita ittiin dabarsee kennuudha kun. Mee waan tokkoon sinitti waa'ee Yihudaan gooftaa Yesuusiin dabarsee kennuufi waa'ee obboloonni isaa Yoosefiin dabarsanii kennuu duwwaayyuu miti. Mee waa'ee Yaaqoobiin waan tokkoon sinii kaasa. Seera uumamaa boqonnaa 31 lakkoofsa 22 irratti Yaaqoobiin kan ari'atu namanni fira kooti jedhee mana isaatti galee namanni waggaa 21 guutuu itti galee galaa ta'e namanni hojjetee fi dadhabbii biraa qabutu eeboo baateetu amma tulluu Gilaaditti guyyaa 7 ari'atee duukkaka. Namanni fira kooti nama Yaaqoob fira kooti jedheetti baqateetu eebootti baate. Ilaalladha. Nama fira godhattan ilaalladha. Irra laaltanii firan godhatinaa keessa laala. Dhaloota keessaan nu gurgurutu baay'ate waan ta'eef. Harka ilaalluun nu wajjin maaddiitti taa'a. Keessaan gaafachi deebi'ani kan ala goometu nuu baay'ate waan ta'eef. Irraan nuuf roomee kan ala goome waan baay'ee waan qabnuuf. Namatti galaa taatan ilaalladha. Nama mul'ata keetti mattu, namatti mul'ata keetti gattu ilaalladha. Namatti sanyii facaasaa jirtu kana ilaalladha. Waggaa 21 guutuu namanni dadhabee hojjeteeftu eeboo baatee duuka fiiga. Mee kutaa sana nan dubbisa seera uumamaa boqonnaa 31 lakkoofsa 22 akkeedha. Yaaqoobii akka baqate gaafa guyyaa 3ffaatti Laabaanitti himame. Inni yommusii namoota aantii isaa fudhateetu guyyaa 7 Yaaqoobiin in ari'e Gil'aadi biyya tulluu gubbaattis isatti dhiyaatee jedhe. Mee ilaalaa meesin nama waggaa 21 guutuu dadhabee fi hamma guyyaa 7tti ajjeesuudhaaf deema. Dadhabbii Yaaqoobii waggaa 21 ari'annaa guyyaa 7tti jijjiirame. Mee ilaalaa sin waggaa 21 guutuu kan inni hojjeteef guyyaa 7 ari'uu duwwaayyuu miti. Amma inni waggaa 21 guutuu hojjetuuf iyyuu gowwomsaa jiraate Laabaan. Fira koo tedheetti baqate obboleessa isaa baqateetutti gale fira koo tedhe. Namanni Esaawuu baqatee mana Yaaqoobitti mana Laabaanitti dhaqe Yaaqoobi
namanni fira koote dhee guyyaa du'aa baqateetti galetu deebi'ee hammina irratti yaada ajjeesuudhaaf guyyaa torba duuka ka'e tulluu Gilaad irratti gaafa qaqqabu Waaqayyo Laabaanitti mul'atee garbicha koo Yaaqoob irratti gaarii malee hamaan dubbatin jedhee of akeekkachiisatti kenne waan sitti man xumura kana irratti harka dabarsee si kennuudhaaf jedhu Waaqayyo akeekkachiisatti kenne akeekkachiisatti laata Waaqayyo ati garuu dhaamsan sii dhaamu dhoksaa Waaqayyo sitti mu hundumtuu gola Waaqayyoo tettee dhoksaa Waaqayyo sitti mu firfirsin namatti dhoksaa Waaqayyo himtu ilaali maasitti dhoksaa Waaqayyo facaasaa jirtu ilaali lafti hunduu lafatti sanyii facaasan miti namni hunduu namatti abjuu himatan miti namni hunduu namatti barsiisan miti namni hunduu nama wajjin nyaatan miti kan wajjin nyaattu hundatu fira miti deebi'ee akkasi nyaatu ilaali jalqaba irratti yoo isinii gale waan tokko dubbadheera bineensi dabarsee nu kennaa jiru bineensi nu keessaa nu nyaachaa jiru nu keessaa nu fixaa jiru nu keessa malee alaalaan dhumne isiniin jedheera bineensa isa manatti gale danuu qabna of eeggadha ergaan bara kana keessa isinii qabu kana mandara jirtan keessatti biyya jirtan keessatti laalladha gaaddidduu kee kan gurguru jira maqaa kee kan gurguru jira ergaa kee kan gurguru jira abjuu kee borii namatti mattu adda baasii ilaalladha kanarra dabarsee si kennu namatti abjuu kee boriitti mattedha inaaffaa abjuu isaa boriitiif fuudhanii gurguran Yoseefiin inaaffaa abjuu isaatu abjuu salphaa miti abjuu isaatu abjuu ija qabudha abjuu raawwii qabudha kanaaf fuudhanii gurguran haadhoo koo tedhee abjuu imannaan namanni abjuutti mateetu fuudhee gurgure wajjinan dhaladhe kan inni jedhee dhoksaatti mateetu obboloota duwwaa iyyuu miti kun abbaayyuu aarseera abjuu qulqulloonni abjootan abjuu lafarraa miti kanaaf jalloota hin aarse abjuu dhaloonni Waaqayyo abjootan abjuu lafarraa miti kanaaf iyyuu jalloota hin raase namatti abjuu kee himattu garuu akeekkadhu ilaalladhu miidhamni Yoosef namatti abjuu himatu wallaaluu isaati haadhoo kooti se'eetti mata malee keessi isaanii haadhoo miti haadhoon boolla bishaan hin qabne keessan buusu ture haadhoo utuu ta'anii naggaadota biyya Gibxi ormootatti hin gurguran turan haadhoon ormatti nama gurguru haadhoo miti ormatti kan si gurgurutti abjuu kee himatin harka wajjin hadhadhu maaddii nyaachaa jirtu kana ilaali akkuma biiftuun ganamaa ija hojii keenya achuuf jirta kaan hindaagatii namaa harkichi gaafa ilaaltu dhiqatee qulqulluu fakkaata malee keessaan awwaala maragamaadha keessi isaa lafa awwaalchaa takka warra Fariisotaa sana gooftaan Yesuus maa jedhe isin irraan gaafa ilaaltanii awwaltii awwaalchaa fakkaattu jedhe keessa keessan garuu xuraatu jira jedhe du'aatu jira jedhe lafee warra du'aniitu jira jedhe Fariisota baramma keessa jirru kana keessa Fariisota baay'ata gaafa ilaalaman karaa irratti gaafa ga'anii gaafa karaa irratti ba'anii namni hundumtuu gadi jedhee akka nagaa isaan gaafatu abboota amantii of fakkeessu garuu keessa isaanii gaafa ilaaltanii lafa awwaalchaati lafee warra du'aniitu isaan keessa jira araddaa hiyyeessaa gurguranii jedhan wangeela Maatewos yeroo dubbiftanii amalli warra Fariisota araddaa hiyyeessaa saamanii gurguraniitu akka hanni irratti hin beekamneef immoo kadhannaa dheeressanii kadhatu warra nuyi sagalee sirriitti beeku jennu nu gurguraa jira araddaa haadha hiyyeessaa saamaniitu akka hanni irratti hin beekamneef kadhannaa dheeressanii kadhatu warra afaaniin nu kuulee garaan nu owwaalu baay'ate barammaa kana firalkaaniin qabatte dhoksaa garaa keetiin dubbatin ilkaantu sitti addaate malee wanti keessa isaa jiru siin mul'anne ilkaani siif addaate hundatu fira kootiin jedhin keessa isaan beektu
hin kolfe malee keessa akka kolfe hin beektu. Nama sii kolfetti dhoksaa kee ni matinaa dhoodha jettee naa gammadettetti ni matinati. Mul'ata qabdu, karoora qabdu, hojii qabdu, adeemsa qabdu namatti mattu adda baasii ilaalladhu. Harkasii wajjin maaddiitti jiru adda baasii beeki. Waaqayyo gooftaan isin eebbisu. Ulfaadha. Seetana wajjini waadaa galte Yihuuda dhugaana dubbatu harka nyaattee dhufee dugda dhabbii qabda dhugaana dubbatu ati sin argata gatii hojii keeti dhugaana dubbatu qooda kee harka keeni raawwata taamati dhugaana dubbatu gabaasee si kennee keessaan qaabu jedhee maaf harkaa dhiqataa dhugaanoon dubbataa yoo ture suubsamuun yoo dhaabbate jiguun yoo kallate hin jituun dhugaanaa falfatu inni hundaa dabarsee ofiin ni dhaabatu Yesuusa ulfaatu. Shiroon bultee bubultee tilafee taati.